Hamzaa waalaikum Nagaami. salaam akkam? Fayyaadha. Nagaa. Jirtaa? Fayyaa. Bishaara. Bisha. Eessa dhufuu jirtu? Bakka namni itti wal ga'u tanaa inni akkatti as deemu jira. Irracha moo? Dirree. Obboleessa kiyya. Ah. Amma haasawaa gabaabsi. Ayyee. Waan hin jiru qofa jedhi. Maaliin jedha? Quba kee ol kaasi. Ashhadu Ashhadu allaa allaa ilaaha ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuuluhu. wa rasuuluhu. Maal? Obboleessa kiyya. Namni achi deemee shirkii shaarraka jedhan. Haya. Namni gartee waan sana cuubbee keessaa ol baase islaminarra ba'e jedhan. Ah. Kanaafuu imaanii kee haaromsa jechuun waan biraatiif miti. Si galee? Wai wai wai. Ani waan akkasi beekan. Akkas illaa. Waan akkasi beekan akkasi. Obboleessa haasawaa xumurree jirra kanas. Dhiirri tokkummaa Awwee haasofti. dhageenyee bara hin beeku bara. Dhiirri tokkummaa haasofti rabbiin tokkummaa Hin haasofti. bee ani hin beeku bara. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eessaa dhufuu jirtu? Eessaa dhufuu jirta? Irreechaa dhufuu jira. Irreecha? Irreechaa dhufuu jira. Amma waan hin jiru qofa jira. Maaliif nagaa? Ashhadu Aboo deeman Islaama duraanuu. La ilaha illallah. Maali? Maal balleessa? Ati sinna eessatti ka viidiyooti? Islaamillah maali? Islaamillah Amma maali? haasawuu dhisi jedhi ashhadu. Waan sinjaan qofa jedhi. Waan sin jedhu qofa jedhi. Qoy ashadu wayiin kiristaana. Obboleessi kiyya ashhadu. Obboleessi kiyya. Aboo ashhadu siin qaba. Amma Saniiftee jirta. Wallahi yoo zikriidhaaf jedhi naan jette. Zikrumaaf jedhi. Zikri maa zikrii rakkoo qaba ashadu haa. Allah Ilaa obboleessa kiyya. Ashhadu. Allah Allah ilaha ilaa illallah. illallah. Wa ashhadu Wa ashadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. Qofaatti deebitee beekama. Maal zikriidhaaf hin jee maal shahaadaa islaama duraanuu ani. Hayyee hordoftoota keenya viidiyoo fanni gabaabduu fakka isinii dalagnee jirra. Isin kofalchiisnee jirra. Akkuma kofaltanii fi ijoolleen irra chandhaynee nutillee irra chandhaynee namni irra guddaa namni wallaalaan dhaqalleen akka baruu fi akkana goone akkasii yaa namni hedduu dhaqe Aboo islaamni. sheekatti qabnee sheekni haasa'u duraati. Maal kun? Akhiru zamaan keessa obboleewwan kiyya sheekummaa keenya ol baanee himanne malee uummanni nu wallaale. Walii gallee Okay, okay. amma dhagaa yaada kana dhagaa yaada kana yaada kana wanni an fideefi sadheeradha dura. Alhamdulillah. Koofii asii miti. Laa miti illee koofiyyaa miti. Faaruun kan rabbiiti. Asumaan jechuudha gartee warri gabaabaan jettan hay wal qixa akkam. Kanaaf obboleewwan kiyya wanni jechuu barbaanne maali? Ni beektan hundi keessan dhageessanii jirtanii. Irra hedduun namaa Oromoon gartee yeroo waan tokko dhorkame itti fiiga akka daa'imaati jechuudha. Maaliif wanni kun dhugaa shirkiidha. Gama tokkoon ammoo Oromummaa fi gartee ummata biraa aarsuudhaaf ummanni har'a walitti qabamee dhaqee jira miti. Akka haaraatti hundi keessanuu imaanii keessan haaromsaa. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhaatii istighfaara jedhaa dhiifama godhaa rabbii salaata keessan eegalaa sooma keessan eegalaa akkasiin rabbi walitti araaramaa baarakallahu fiikum. Akkas. Akkasii mi? Akkana. Garuu bakka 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 baakoraa fudhatanii shimala fudhatanii utaalaan sayyoo dhayinee Yoo dhayinee, maaltu utaalee? Ispaaltiirra. Eega sila kootu Hamza. Eega islaama shahaadaa qabsiisuun dhufte. Hamza. Ashadu Ashhadu Allah ilaaha illallah. Allah Muhammad Rasulullah.